Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Sumee Show jala jirtu, baga jiraattanii, baga Rabbi jiraachisee asiin isin gahate. Ammas bakka jirtanitti nagaaf rahmata Rabbii keessa jiraadhaan isiniin jedha. Sumee Show like, subscribe godhaa, jajjabeessaan isin jedha. Warri haqammaa subscribe gootanillee guddaa galatoomaa, galata guddaa na biraa qabdanii. Sumee Show barnoota adda addaatii fi inshaallah waan barsiisuu fi bashannansiisuu ta'e qabattee dhufuuf deemaa jirti. Inshaallah yeroo gabaabaa keessatti jechuudha. Har'ammoo barnoota waa'ee faayidaa dammaa jedhu isin qabadhee dhufee jira. Damma namni hin beekne hin jiru. Damma jechuun asalii, asalii jedhaniin afaan Arabiititti itti fayyadamaan isin jedha. Ka beektanis kan beekne share godha, ka beektan ammoo kan beekne ammoo baradhaan isin jedha. Faayidaan dammaa maali yoo jenne, garaa nama dhukkubu, garaa nama dhukkubu yoo itti dhuganii faayidaa guddaa qaba, nama fayyisuu danda'a jechuudha. Akkasumas ammoo ilkaan keenya erga nama dhiiguu yookaan erga nama dhukkubu ittiin so'akkatanii, ittiin so'akkatanii faayidaa guddaa qaba. Itti fayyadamaan isiniin jedha. Akka beektanis share warra hin beekne godha. Kan beekne ammoo irraa baradhaa isiniin jedha. Inshaallah barnoota adda addaa qabadhee dhufuufiin ta'a. Inshaallah like, share, subscribe godhuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Inni sadaffaan ammoo garaa nama qulqulleessa, garaa nama fayyoo, waa hundaafuu garaa namaa keessa meeshaa jiru hundaa ni qulqulleessaa jechuudha. Damma nyaadhaan isiniin jedha. Warri kanaan dura hin jaalannis faayidaa isaa kan akkuma dhageettanii nyaachuu eegalaa. Akkasii inshaallah. Isa afuraffaa ammoo mataa keenya jechuudha. Rifeensa mataa, rifeensa mataa keenya ni luuccessaa, ni dheeressaa, ni laaffisaasi. Namni mataa laaffifachuu hin feene hin jiru, rifeensa jechuudha. Namni mataan akka dheeratu hin feene rifeensi hin jiru. Dibadhaa damma, mataan akkasii dheeratu isin jedha. Namni keenya dammi arrii namatti baasudha. Arrii namatti hin baasu, itti fayyadamaa ilaalaan isin jedha. Arrii wayitu namatti hin baasu. Arriin yeroodhumaa namni bakka arrii san ga'e arrii namatti baati malee jechuudha. Akkasii inni afuraffaan ammoo, inni afuraffaan kalee namaa, kalee namaa, kalee namaa kan miidhamtee jirtu kan cirracha qabdi jedhaniin, kalee namaas ni qulqulleessaa yoo jabeessanii nyaatan jechuudha. Akkasuma dammoo ganama ganama nyaata dura yoo nyaatanii mar'imaan keenya nu jajjabeessa jechuudha. Mar'imaan garaa keenya keessa jajjabina akka dalagutti jajjabeessa jechuudha. Akkasuma ammoo namni umuriidhaan achi jedhee yookaan namni dadhabbiin itti heddummaattu damma yoo nyaate ni jajjabeessa. Lafee qaamatiifis dammi faayidaa guddaa qaba. Kanaaf damma nyaadhaan isin jedha inshaallah. Asumaan itti aansuun ammoo faayidaa habsooda. Habsoodaan namni hin beekne hin jiru. Habsooda, habsoodaan faayidaa guddaa qaba. Fayyaa keenyaaf baay'ee